عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. kabajamtoota obboleewwan kiyyaa, zakaa akkamitti baasanii, maal irraa baasanii, eenyuun fa'aa kennanii ka jedhu wajjiin laalla. Zakaan akkuma beekamu tokko arkaana islaamaa shanan irraayi. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti akki jedhan: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. أجلا إسلام ما واشن رت إجارمتي توكو شهادة لماني، لما فان صلاة، سدفان زكاة، أفرفان صوم، شنفان حج. أجلا زكاة أركان إسلاما كيسا رسول ربي صلى الله عليه وسلم سدفان رت لكاهن جيتشون بعد شهاداتي في صلاتاتي زكاة يؤتئان. ربين كنا سبحانه وتعالى واي زكاة كان قرآن كيستي يروه دبتا صلاة ولتي تندسي دبتا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فاجريتنين دبتا صلاة صلاة زكاة بافتا أجريتنين دبتا. كناف زكاة دركما هرو كيسابهون هرون زكاة كيساباتو أكما بيكمو هرو maallaqaa horoo lafaa baatu ka midhaanii, akkasuma qabeenya horiidhaa waan kotteen lafarra deemu akka gaalaa, re'ee fi horii kanneen irraa baati. Duuba zakaa jechuun hiikkaan isii maali ka jedhu wajjiin laalla. Zakaa jechuun akka lugaa Arabaatti yoo laalle jecha hedduutti hiikamuu danda'a. Fakkeenyaaf zakaa jechuun guddisuu jechuudha. Zakaa jechuun qulqullina jechuudha. Zakaa jechuun barakaa jechuudha. Kana kanatti hiikamuu danda'a jechuudha. Wanni zakaan jechoota kanaan ibsamuuf yaalametti yookaan jechoota kanaan ibsameef isatuyyuu yoo abbaan zakaa kennu suni ofirraa qulqullina garaa isaatiin, qalbii isaatiin shari'aa islaamaa qeebaluudhaan kabaasu taate, namicha san illee ni qulqulleessiti, horoo isaallee ni qulqulleessiti jechuudha zakaan tun. Zakaan tun bu'aa hedduu qabdi. Namicha baasuufillee, horoo keessaa baasuufillee, namicha fudhatuufillee, hawaasa zakaan keessatti kennamtuufillee bu'aa guddaatu jira jechuudha. Namichaan zakaa baasu guyyaa qiyaamaa Rabbi isan gaafatu qulqullina argata, gaafii jalaa baha. Horoon zakaan keessaa baatullee haqatiyya keessaa maa baasuu dhabde jedheeni Rabbiin ol aane guyyaa qiyaamaa isan barbaadu. Namichaan zakaa fudhatu ka hiyyeessaa kunis horoo dureessaa tana itti waanyu, horoon isaa tiyyaa argataa jira keessaa jedhee hiyyeessi kuni dureessa kana wajjiin jiraata jechuudha. Hawaasni zakaan keessatti kennamtullee akkasumatti hawaasa gaarii, hawaasa diinagdee walii walii eegu, hawaasa waliin jiraatu tahee akkasitti tura jechuudha. Zakaan yoom waajiba taate? Zamana kam waajiba taate ka jedhu, zakaan waajiba ka taate ganda Makkaatti odoo Rasuulli Rabbii Makka jiranii jedhan ulamaani. Garuu addaan baafamteetiniin ka himamte eega Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinaa galan jechuudha. Madiinaatti haalaan addaan babaafamteetiniin ibsamtee jechuudha. Zakaan seera ittiin kennamtu qabdi, seera ittiin waajiba taatu qabdi. Zakaan waajiba tahuuf seera mataa isii gahe guuttachuu qabdi jechuudha. Seerri isii fakkeenyaaf tokkoffaan namichaan zakaa kennu suni islaamummaa qabaatuudha. Islaamummaa qabaatuun seera isii keessaa isa cimaadha jechuudha. Maaliif jennaan namni zakaa baasu muslima tahuu qaba. Namni kaafiraa tokko yookaan zakaa baasu taate irraa hin qeebalamtu, akkanumaan baase malee jechuudha. Lammaffaan namichaan zakaa baasu kuni bilisummaa qabaatu. Gabrii zakaa hin baasu, nama bilisaattuyyuu zakaa baasa. Akkasuma horoon inni keessaa baasu sunillee horoo isaa tahu, Horoo ambaa irraa zakaa baasuun hin danda'amu. Horoo ofii irraa zakaa baasa malee nam tokko. Akkasuma ammas horoon zakaan keessaa baatu tun horoo dabalamtu tahuu qabdi. Horoo fakkeenyaaf baay'ifamuu dandeettu akka ittiin daldalaniitiin hin baay'achuufaa maallaqa horoo lafa facaasaniitiin hin baatu akkasuma horoo horii kotteedhaa akkanaa tanniin tahuu qabdi jechuudha. Zakaan tun duuba maaliif waajiba taate? Ummata Islaamaa irratti maaliif waajiba taate? Sababni zakaan waajiba taateef maali? Rabbiin keenya maa waajiba godhe ka jedhu tokko horoon muslimtoota yoo gartanii ka dureessi jiraatu taate hiyyeessi jiraatu taate Rabbiin ol aane sababa inni hiyyeessaa kennuutiin barakaa isaa godhuudhaaf. Ammas akka hawaasni muslimaa waliin jireenyi isaa cimuufi jechuudha. Akka qaama tokkootti wajjin jiraatanii obboleewwan ta'anii wal gargaaranii wal biratti nyaatanii dhuguu fi kun dureessa ta'e kun hiyyeessa ta'e walitti waanyanii wal abaaruu odoo hin ta'in akka isaan waliin jiraatanii haada tokkorratti wajjin turaniif jechuudha. Duuba horoon zakaan keessaa baatu akkuma reefu jennee horoo akka maallaqaa lakkaayamuu, horoo warqii fi meeta waan lafaa bahuu, akkasuma waan akka midhaanii, ammas horoo kotteedhaa ka akka gaalaa, ka akka re'ee, ka akka horii kanneen keessaa baati jechuudha. Horoon zakaa hin qabnes ni jirti. Fakkeenyaaf namni tokko mana keessa galu irraa zakaan baasu, konkolaataa yaabbatee deemuun haga fedheenillee yoo bitate zakaa keessaan baasu, sangaa qonnaallee ka ittiin qotatu haguma fedhe yoo ka qabaatu taate zakaa isa keessaa hin baasu jechuudha. Duuba akkuma reefu jennee zakaan namni muslimtootaa tokko ka dureessa ta'e hiyyeessaa kennee hiyyeessi sun ittiin haa gammaduu fi ammas hawaasni muslimaa wal qabatee waliin haa jiraatuutuuf jechuudha. Akkaataan itti herregan hoo akkami? Yoo horii taatillee akkatti herregan qabaa, yoo gaala taatillee akkatti herregan qabaa, yoo maallaqa taatillee, yoo warqii taatillee, yoo re'ee taatillee, yoo midhaan taatillee akkatti herregan qabaa kun hundi isaatuyyuu. Horoon takka zakaan itti gahuudhaaf sharxii guuttatuu qabdi. Sharxiin isiin yookaan horoon suni zakaa ittiin geettu tokkoffaan horoon suni nisaaba yookaan qooda zakaan irraa baatu geettee waggaan irratti deebi'uudha jechuudha. Yoo horii tahe fakkeenyaaf 30 gahee waggaan irratti deebi'uudha jechuudha. Akkasuma yoo maallaqa tahellee waan giraama 85 bitu gahee horoon suni waggaan irratti deebi'uudha jechuudha. Yoo midhaan taate ammoo akkaataa lamatti ilaalamuu danda'ama. Tokko guyyaa inni haamamu san zakaan irraa baha. Guyyaa haamameetiin ayyidameetiin hin galu san zakaan irraa baafama jechuudha. Duuba horoon zakaa tuni akkaataan isin itti ilaalu fakkeenyaaf horoo maallaqaa yoo ka fudhannu taate horoo qabu hunda herregeeti 40 hira. 40 hiranii wanti argamu suni zakaa taha jechuudha. Namni tokko yoo maallaqa 10,000 qabaate fakkeenyaaf 10,000 yoo qabaate waggaan irratti naanna'e horoo san irraa zakaan bahuu qaba jechuudha. Horoo san irraa zakaan bahuu qaba. 10,000 40 hiree 10,000 40 yoo hiran 250 taha jechuudha. Isa kanatuyyuu zakaa jedhameetiin ilaalama. Akkasuma fakkeenyaaf namni tokko yoo 160 qabaate 40 hiree waan argatu santuyyuu zakaa. Karaan tokko karaa kanaan laaluu dandeenya. Karaa lamatti qoonnaa. Karaan lammataa horoo qabu san guutumaan guutuutti lakkaahee erga lakkaahee booda horoo qabu san 100 qoodee waan argate san 2.5 baay'essa jechuudha. Karaa ittiin qoodan insha Allahu ta'ala sagantaa ceehumsaa kanaan booda walitti deebinaa. Nagaa keessa jiraadha. عليه صلاة وسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه.